guyyaa nama baqata. Isaani koo han baqatanii beeku. Otoo dhuguma hojii qulqulluu hojjetaniiru ta'aniiti hin baqatan turan akkuma obsaa dhufanii fillafiititti yookaan fuulduratti argamu turan. Hawwii jireenyaadhaa fi jooniin baanii waan jiru dubbachuu qabu. Waajiin illee dhufee dubbachuu qaba. Kanaachi garee wangeelaa kan jedhamu akkamatti qabadhaa. Calleedhaatti qabadhaa. Gargaarsa gaafa jedhamu ilaaluu qabdu sin. Kanaan booda gargaarsa jettanii garee wangeelaa irratti birrii funaanama jennaan baddaniitti hundi keessan. Ciqicciqii hidhattu, kirikirii hidhattu. Ani eenyu wajjin wal jibbuufis miteen, eenyu wajjin wal dhabuufis miteen. Hunduma keessan tokkoon keessanii warra kaanitti karaa cufan. Warra kaanitti karaa cufan. Cufameera warra kaanitti karaa. Dhaggeeffadhaa. Adeemsa sirreeffadhu akkaataa dubbii keetii tokko nuti asirratti amantii islaamaa illee hordoftoota amantii islaamaa illee akka jajjus akka maal gootus hin barbaannu. Barbaachisaa qoy. Inni kan biraa garee wangeelaas haa ta'u garee shaadaa maqaan akka badus hin barbaannu. Isa achumatti garee wangeelaa keessatti dubbatama. Garee shaadaa keessatti dubbatama. Maallaqni isaan deebi'u taanaan maqaan baduu osoo hin taane mataatu bada Alex. Qoy isa sana boodatti deemna. Ammaaf kan irra jiramu ifa akka ta'u. Asirratti wanta ati beekuu qabdu tokkummaa. Wanta ati beekuu qabdu. Obsaan waan ifa jiru obsaan maallaqa walitti qabame herreega isaanii beeka, waliigala isaanii beeka, baasii baafame ni beeka, birrii nyaatameera yoo ta'e nama nyaates ni beeka yoo dubbate jara sana sodaatee dubbachuu dhiise. Tokko waajiin isin jettan ani isin miti kan nu gaafatu garee wangeelaa keessatti mana kiristaanaatti kottaa na gaafadhaa jedhee asii amantii keenya arrabsee ba'e gaafa gaafatamu si galee bakki rakkinni jiru hin beekamaa jechuudha. Amma obsaan inni yeroo naa qabaa isiniin jechaa jiru kun yeroo yoo qabdeefis boriitu dhufee nama dubbatu miti. Maaliif alanna sii gadi bu'u achi keessatti maaliif dubbattee yookaan achi keessatti dubbachuu fi jedhamee ammas yaaddoon inni qabu sun raawwachuun isaa waan hin oolleefi yoo baankii ta'e akkaawuntiin sun jiraannaan nuti hojjettoota baankii hin beeknaa. Odii gochuu hin danda'ama. Guyyaa isaarraa jalqabee guyyaa miiliyoonitti hidhamerraa jalqabee birrii gale meeqa akka ta'ee fi birrii ba'e meeqa akka ta'e sun rakkoo hin qabu. Karaa sanaanis tolu. Alexitti kutii yaada keetii. Alex mana kanatti eenyuun walabummaa qabaa bilisaan dubbataa. Waajiin dhufee nu arrabseetu ba'e malee waajiyyuu keessummeessinee turre waajiin akka maallaqni miiliyoonii waliin dhaame sirriitti ifa godhee ba'e fuula isaarraa garuu obsaafan waakaa koree qobaa jirtaa jedhe hawwii jireenyaa nama komataa jiru qabaa. Namni ofirraa dhiiban joonni immoo maal nama jedhamu nama komataa jira. Koree kana asitti amma fiddee meerreesseera koreen kun maaliif baqata? Namni isa lolu jiru atoggansaa maaliif hin fiddu asirra koree kana? Tokkuma maaloo beektaa ilaa ammallee dubbadha. Ammallee taanan jechuudha. Obsaalaa kunoo ajjeesuudhaaf barbaadudha argitudha jarri kun jechuudha waajiinfaa irratti mari'atanii joonfaa argitu miliyooniin maal jedhe naan jedha rakkina irratti rakkina dhufammas maaliif hojjettanii keessatti gataniiru obsaa bakka isaanii obsaa kophaatti gataniiru walii wajjin mari'attee namni tokko gaafa si dhiisee deemu akkamitti kophaa namni tokko hojjechuu danda'aadha. Bor irratti ka'ulaa borilaa borimmoo wanta biraatiif dhufama iddoo kana mana kana tokkuma hubadhula wanta biraatiif kanatu jira. Kanatu jira jechuudha yaa kan adeemsa kanatu maaliif baqa ture hawwii jireenyaa maaliif baqatte obsaan maanno hawwii jireenyaa maaliif baqatte waajiin maaliif baqate eenyudha jooniin maaliif baqate warri korreessuun maaliif baqate dhaggeeffasitti nima miti ibsaan kunoo jira la odiitii keessa waajiin faa hawwii jireenyaa faa ibsaa kunoo laa jira la odiitii keessa hariyanii baasan hawwii jireenyaa kunoo san jira jedhaatti awwale ibsaan kunoo jira odiitii keessa awwale calisa dubbatu ibsaa dhaggeeffasitti nima ibsaan kunoo tila koree odiitii ture hariyanii keessaa baasan ilaa kunoo ibsaan kunoo jira. Abbaa teessisaniin soban ibsaanis natti himne eenyullee natti himne ibsaa ari'aniitu akka hin dubbanne ibsaa qayitti kennan gahan jechuudha. Kun oola teessisneen sobnu nuti
Maaliif iccitii baadhi? Istiraaf Sorry, miliyoon waa ibsaa miliyoon ko. Uduu ati kun ibsaan ifa godheera waan kana. Sorry, si qabu miti dhiifama. Tibbeessoo. Afixatu tibbeessoo. Naan xumuradha. Tokkoffaayi ibsaan koree odiitii keessa jira. Maaliif ibsaa kun ari'atan? Maaliif keessaa baasan? Tokko kanarratti duroo koree odiitii keessa jira. Maaliif keessaa baasan? Maal godhee ibsaan maal godhee jennaan jedhan. Deebi'anii ibsaallee irratti qabsaan karaa sobduu dhadhaniin deebi'anii ibsaadhaan jechuudha kun sobduu dhadhan maaliif beeku kaasaan waan godhan beeku kaasaan ibsaa kunoo ibsaan nuti jiru ari'anii keessaa baatan maaliif maal wanta balleesseef unuma balaaleffatan waajiniin balaaleffata hawwii jireenyaan balaaleffatti joodiin balaaleffata hundi isaaniin balaaleffatan warri garee wangeelaa maal godhe gatii sababii maaliitiif garee odiitii keessaa baasan kun qoratamuu qaba bira gahamuu qaba dafee jechuudha wanti kun wanta qaldiitti dhiifamu miti maaliif hojjette anis wanta dhiisu miti kaaboon hooqaa godhanii ajjeesan na dhiisu malee dhugaan immoo manni tokkummaa immoo mana no dhugaasii waliin jirra miliyoon aga lubbuutti nuti si faana jirra haqa kee waliin barbaadna si wajjin jirra manni tokkummaa mana sagalee uummataati mana sagalee uummataa eeggate immoo waa tokko gaafa jalqabnu xumurree qulqulleeffannee manuma tokkummaatti bakka nu mirkanaa'eera waliigalleerra tasgabboofneerra kana booda nagaa buusuu qabna maaliif nuti kiristaana garuu tokkummaa musliimaa nuuf jedheet oromummaadha haqqi namaati bakka haqqi namaa maaliif bada hanqi namaa maaliif tabalaasha wanti sila maqaa namaatiin waamame tokko maaliif immoo maqaan itti fuudhame eegga maqaan itti fuudhame immoo raawwachuu qaba fiixaan ba'uu qabaadha malee tokkummaan hojii dhabee nu wajjin asiitan karaattataan jiru siniif agalu waa tokkos argachaa hin jiru wayii nuti gibiran kaffalluu fi mootummaan gibira kaffalaafii hin jiru kanaadha wanti dubbachuu barbaadu kanaafoo warra baqatu sana dhufuu qabu rakkina qabu san of course okay miliyoon galatoomii awwalee hawwii jireenyaa hojjeta jiraatte bu'iitii nuuf agalchanu hawwii jireenyaa lakkoofsa barreessi jirti koree okay awwalee bu'ii gaafin gaafadha miliyoonii waa gaafadheen bu'aa miilo namni maqaa koo meeshin godhee anaanis hattuu jedhaa jira anarraa rakkoo qabdaa hattuu siin jedhe kunoo uummata komantii as jalaa isaanuma gaafadhu kaa malee maa inni isaanuma gaafadhu malee anattuu siin jedheeraan okay galatoon jenne kaana abbaan barbaade wanta barbaade siin jedhe maalla ilaallatan galatoon deebii gaarii deebii baay'ee gaarii abeet mile akka ilaa deebii baay'ee gaarii waan isin beekuu qabdan tokkummaa hawwii jireenyaa galchaa mooditarri hawwii jireenyaa galchaa mooditarri dhaggeeffadhu tokkee dhaggeeffadhu wanti asitti ta'u kamuu asumatti haa xumuramu irra bullallee malee irraa bulamu malee abshira okay miliyoona takka kee falmatta taanaan ani gatiin kaffalchiisa malee jalaa nafuu akka kee garuu falmachuu danda'uudha qabda gaafati falmatte eenyuun si waliin jira wanti dhufu hin jiru haqa kee si galuu danda'uudha qaba jechuudha si galee haqa namaa ofirra kaanii namaan haqa namaa nyaatin jechuun sirrii miti waan jiru hunda tokkoon adda baasanii maallaqni kun asitti galee kun achitti galee miliyooniin amma kana qaqqabeera ammi kun galeera jedhanii evidensi ragaa gaafa baankiirra maallaqa sii galchuu eegalaniiti kaasanii fiduu danda'uudha qaban maallaqni eega waa'in kee ka'ee gale hundi kan keeti eega sirra galuu eega si dhiisu jechuudha kana hin finnu yoo ta'an immoo dhaloota jarri barsiisan hin jiru nama saamicha raawwataa dhaloonni baratu hin jiru garuu hin fidu taanaan nuti rakkoo dhuunfaarraa hin qabnu obboleessa keenya nam miidhamee hin jira maqaan na badee awwaan arganne garuu maqaan na balleeffameera jedhee maqaan isaa akka badu hin feenu karaa biraatiin badaa cubbuun akka badu hin feenu yoo badellee dhugaa na badu malee maqaan miliyoon cubbuudhaan balleessuu hin barbaadu jibbiinsaan balleessuu hin barbaadu namooma irraa mulquu hin barbaadu garuu dhugaadhaan na badu yoo bade dhugaa na badu malee cubbuu irra keenyee miliyooniin balleessuu hin qabnu miliyooniin waan jibbinu qofaaf maqaa miliyoon balleessuu hin qabnu dhugaa miliyoonis balleessuu hin qabnu miliyooniin jibbuun sii mirga keeti garuu dhugaa miliyooniin jibbin miliyooniin jibbite miliyooniin funyaan qabadhu ofiiti dhugaa miliyoon hin jibbin waan inni gaafatu ilma namaatii maqaa isaatiin hojjetame waan maqaa isaatiin hojjetame tokkoon
lafa kaa'uu danda'uudha qabdanii jechuudha. Ani sanamummaan dubbataa jira. Kaleessa miliyoona amantaa koo arrabsite jibbamuu qabda jedhaan jiruan. Namni dogoggoraa dhiifaman godha. Sii galee kaleessa amantaa koo arrabsite du'in jedhuun anis yeroo miira keessa galee lolee miti miira keessaa bahee miliyoon kiyya lamuu ittiin deebiin obboleessa kiyyaati ilmoo namaati jedheen hubachiisanii jechuudha. Amma kanaaf hawwii jireenyaa ishee kanaatti dhimma. Tingguduun fina tokko kaanii taasee nuufanii miiloo qola. Ishi miliyoon maal jedhu? Hawwii jireenyaa ishee kanaadha. Warra koree ta'an hunda cicciniintee fittee hunda isaanii wajjin wal loltee kunoola namni isheen hin jibbiin hin jiru namni isheen hin arrabsin hin jiru sababii odiit godhennaan waa'ee odiitii maaltu si galchinaan jette kunoo taa'aa jirti waa'ee odiitii si ilaallata maal si galche jette laa kunoo dhaggeeffadhudha ibsaan kunoo taa'aa jira mana miliyoonnattee akkamitti tajaajilta jette ibsaadhaan harreetu harree jala taa'atte laa kunoo ibsaan illee jira kunoo yoon sobe amma murtii natti kenna murtii du'aa natti kenna taa'een dhaggeeffachaa ture ibsaadhaani harreetu harree jala taa'atte laa kunoo dur kana wal loltaan qabnu kanaan dur sababii dhumanii odiitii godhaa uummataaf ibsaa dafaatii sababiin jedheef kunoo taa'aa jirti laa bilookina goote bilookina obaasteedhaa kunoo anaan sababiin odiitii sana naa baasaa jedheef rakkina maallaqa kee shaallagdee koree taa'utu maallaqa kee shaallagdee sitti himin bilooksi goote? Bilookna goote laa kunoo hattee waajifa wajjin mari'attee miliyooniin geggeessineerra kanaan booda dhimma sirraa hin qabnu miliyoonii waa'ee miliyoonii nun ilaallatu jettee waajii wajjin mari'atanii maal jedhanii ofii isheetti bilookna goote miliyooniin ikkoo maannoo waajiin miliyoonii irraa dhimma hin qabnu jedhee isheenis akkasuma jettee bilookna goote anaan waan dhugaa itti dubbadhee jennaan odiit godhennaan koree keessa hawwiittan darbaa ibsaa koree keessa kan akka baatu godhe isheedha tokko laa kun ibsaa koree odiitii keessa akka isheen akka bahu kan goote hawwiidha laa kun taa'aa jirti laa kun yema cabarrashaa cabarbaarii kun yaa hayyee okay hawwiin koreedha waan taateef fi obsaan raayyaman gaafannu koree eenyu waliin waan taate kallattumaan hawwii dubbifnaa gaafa dubbannu miira jibbiinsaa arrabsoo dhimma wangeelaaf quraanaa osoo hin taane dhimma maallaqaati. Dhimma haqaa fi haqa barbaaduu qofa wal jibbiinsi biraan jiru arrabsoon biraan jiru mormiin wanta biraan jiru jechuudha. Waa'ee maallaqa miliyooniif waa'ee koree maallaqa miliyoon balleessan komataman keessaati. Hawwii baga nagaan dhufte. Nagaan na eddan nagaan hunda keessaniif ta'u Oromoo akkam ooltan. Akkam jirta nagaadhaa ugaa kuni tokkummaa miidiyaa niitworkiidha. Komii miliyoonni nuti komii uummata keenya yeroo kamittuu amantaan lagaan kutaa nutuun qoodin rakkoo uummataa aga dandeenye miidiyaa keenyaan furmaata godhaa jirra argaa jirta rakkoolee gurguddaa hedduu furmaata keenye furaa jirra akkuma kana obboleessi keenya rakkadhee jedhee isaa rakkina isaa dubbatu dhageenye rakkoo kee kanaaf immoo furmaanni hin barbaanna waliin akkuma nama tokkotti jennee kaane waan ta'eef furmaata barbaaduudha. Ati koree maallaqa miliyoon funaane keessaa tokko miliyoon birrichi akka hin qaqqabnee fi uffata namni birrii eddee biraatii erginaan uffata akka bitatee fi maqaa koo badee gargaarsa miliyoon jedhamee garuu tuun hin gargaaramin hafee maqaatu na bade waan jedhuu fi yaadota komii kaasaa ture. Isin akka koreetti wannan si gaafadhu. Qindoomsanii walitti dhuftanii maallaqni waadaa galame miliyooniif amma kana. Maallaqni akkaawuntii irra gale amma kana. Maallaqni miliyooniin qaqqabe amma kana jettanii ragaadhaan lafa keessaniittu yoo lafan keenya ta'e maaltu isin danqe. Kana kan waan jedhu irraa kaasii waa'ee arraba miliyoonitti immoo boodan darba itti fufi. Gooftaan sinaa eebbisu gaafii gaarii gaafattanii garuu dhugaa dubbachuu fi maallaqa akka walitti qabamu gaafanneerra garee wangeelaa irratti gaafanne namoonni akka bira dhaabbatan waan inni nama ta'eef mirgi namummaasaa akka eegamu jennee dhaloonnis bira dhaabbataniiru guyyaa tokkodha guyyaa lammataa mana soolaanitti ture wet baba mana soolaanitti ture gargaarsa ammamuu hin taane gaaficha inafee achii booda immoo miliyoon mana hidhaatii ba'e mana hidhaatii ba'e mana garee wangeelaatti illee ammallee gargaarsi godhame akkaawuntii dhuunfaa isaa irratti gargaarame jechuudha. Akkaawuntiin dhaabbata irratti karaa garee wangeelaatiin gargaarame
gargaarsi ta'e guyyaa lamaadhaan tokko mana soolanitti namni kamuu kan beeku jalqabnee sababii akkaawuntiitiif nurkaantiin jedhee hafee soolanis jira. Kan gariiwwan gaafa duraa immoo dhugumaan irree gaheera. Bal'inni gargaarameera namoonni galchaniiru kan galchanis galchanii kan hafanis hafaniiru. Akkaawuntii kana kan kontirool godhu anaa miti an Dubaayii jiraadha. Karaa gara biraa jechuudha. Akkuma nama kamii miidiyaa walitti dhufnee namni kun gargaaramuu qaba jennee waliin haasofnee xumurree jechuudha. Kanaaf amma waa'ee maaliif idiitiin goonee maaf uummataaf hin gabaasne inni na gaafateera akka dhuunfaatti miliyoona. Bal'inni naaf guuramee baruun barbaadaa jennaan kana situu nu gaafata iyyuu ta'an ta'in uummata nutti kenneetu nu gaafata. Imaanaa isin kennine kana eessaan geessan miliyoon irraan geessaniittu kan jedhu kan nu gaafatuu danda'u uummatichaaf ni gabaasna jedhee akka nama tokkotti koree irratti sagalee qabeera. Uummata isa gargaaruuf dhufe yookiin warra biyya Keeniyaa keessaa dhimma isaa hordofaa turan dhimma isaa duukaa bu'aa turan wajjiniini jechuudha. Sagaleen koo ragaadhaaf jira ammas taanaani jechuudha. Yeroo meeqa deemiin dubbataa akkan ture akkamitti qabachuu akka turan jechuudha sinii galee. Isa kanaafi ammas taanaanii maaltu ta'uu qabaree kan jettaniifi maallaqichi herreegamuu hin danda'amaa kan jedhan herreegamuu hin danda'amaa kan guurame garee wangeelaa irratti dhimma kana qofaarraan dubbadha. Dhimmi hafee yoo jiraate karaa miliyooniin nutti dhimma maallaqicha herreegnee gabaasa godhuudha. Dhimma kaan xumurree kan ta'eef sababni isaa akka inni hiikamu barbaadu mana hidhaati. Gaaffii siin dabala. An Dubaayii keessan jira akkaawuntii Itoophiyaa jira. Miliyoon immoo evidensiin gaafateera waan jettu kaafte. Koreedha miti ati? Koree ta'uu walii gallaati. Koree waan sanaati? Wanticha keessan ture, dhimmicha keessan ture akka maallan. Akkamitti jechuun fakkeenyaaf qo'iga. Koreen waliin mari'atee akkaawuntii kanarraa galu jedhu mari'ataa akkaawuntii sarara waan galu waan ba'u waliin hordofa. Koreen kaa'ame kuni si'ii fi koreewwan kun waliin hordoftu jechuudha. Koree jechuun itti gaafatamummaa fudhattanii socho'aa jirtu waan ta'eef. Madagaskar yoo jiraatte illee hordofuu dandeessa jechuudha. Sababni isaa koreedhaan waliin taateeti waan ta'eef koreen mari'attee isa biyya keessa akkaawuntiin irra jiru hordoftee dirqama waan ta'eef fedhii osoo hin taaneef dirqama kee waan ta'eef meeqatu irra gale birrii miliyoon meeqa ga'eera ammamtu jira jettee hordofuun dirqama kan keeti. Eega koree taate kana ammamtu irra ga'eef ammamtu irraa ba'eef ammamtu miliyooniin bira ga'e hordoftee ittamoo hin hordofne. Maaliif dirqama kee hin baanne hin hordofne ta'e? Dubbachuuf hordofneerraa akka yoo oguu isaan naqanii akkamitti akka gaafatan illee maal qabatanii akka dhaqan illee hordofamu ture isa kana. Gaheen nurra jiru hundumaa baaneera. Wanti hafe maa inni uummataaf gabaasa gochuudha. Uummataaf gabaasa gochuu irratti kan nu gaafatuu danda'u amantoota nutti kenneedha. Miliyoonillee miti baay'isawwe. Maaliif nu bira hin jiru gaaficha? Uummanni maallaqa nu kennee. Maaliif hin gaafatu? Obsat miliyoon obsati nan gaafa obsati. Obsati ati dhugaa qabda waan ta'eef obsati. Afaayitan si qaba. Ittiin gahaa jedhee kan amantootatu nutti kenne uummaticha. No. Waan si sirreessaa kan si gaafatu amantoota miti. Uummatatu si gaafata. Uummatarraa funaantanii miliyoon maqaa isaatiin funaantanii waan maqaa isaatiin funaantan fedhii osoo hin taane dirqama isin gaafachuu qaba. Callisuun qaba. Akkamitti isin hin gaafanne maqaa miliyooniin gargaarra jettanii maqaa isaa fudhattanii ol baatanii maqaa isaatiin gargaaraa jirtu. Kan isin gargaaraa jirtan immoo miliyoon nu gaafachuu hin danda'u akkamitti jettaati. Maqaa miliyooniin maallaqa teessee koree jaartee funaanaa maallaqa funaaname kana miliyoon gaafachuu hin danda'u ka jettu cubbuu sitti hin ta'u. Tokko waan tokko sirreessa gaaffii tokko hin qabaanis hawwii galatoomii. Ilaal gargaarsa miidiyaa irratti walitti qabamu kana yeroo garagaraatti gargaaraa turre. Gargaarsi isaas jira. Gaafa gargaarsi walitti qabamu koreen gargaarsaa sun even laayivii irra taa'ee asirratti gaafa qarshiin galu qarshiin amma inni galeera. Moobaayil baankingiidha waan ta'eef. Qarshiin barbaadamu miliyoona tokko yoo ta'e 500,000 ga'eera, 550 ga'eera, 600 ga'eera jedha beeksisaa illee ni deema gaafa. Sanarraa kanaaf immoo warri waadaa galan bulanii gaafa galchan ofii isaatiif iftoominaaf gara fuulduraatiif deeggarsa irratti namni akka shakkii hin qabaanneef dura bu'ee namni sun gaafa yaalamu yaaliidhaaf walitti qabama yoo ta'e uummata nanaa warri nama kana gargaarsisaa turtan gargaaraa turtan hundi keessanuu galatoomaa. Namni kun gargaarsi walitti qabameef ammanadha. Ammana baasee yaalamee
fayyee jira isin hundiyyuu galatoomaa jedhee iftoomina kanuumu koree deeggarsa sana walitti qabu tokko. Namni gargaaramaa jiru sun, namni gargaaramaa ture sun gargaarsa hawaasa sanaatiin rakkoo sana keessaa gaafa ba'u jechuudha. As ba'ee uummata koo na gargaaraa turtanii qarshiin isin na gargaaraa turtan hangi kun na qaqqabee hanga kanaan yaalamee yookaan hanga kanaan rakkoo sanarraa ba'eera naa galatoomaa ulfaadhaa jedhee galateeffata uummata sana. Akkamitti galateeffata ree? Gaafa koreen suni qarshii sassaabame sana ifa godhee fi rakkina isaa keessaa baasee waan isa barbaachisu hin godheef. Kanaaf gaaffiin keenya ifaaf bilisa waan daandii dheeraa deemsisuus miti. Waliin mari'achuus hin barbaadu. Deemanii odiit minaamin gochuus hin barbaadu. Barri bara teeknooloojiiti qarshiin moobaayil baankiingiin miiseejiin kan galudha. Miiseejiin kan galudha. Qarshiin gaafa jalqabaarraa kaasee tiktookii irratti meeqatu walitti qabame laayif gastii irratti. Kan waadaa galameen kennine meeqaa? Qarshii walii gala akkaawuntii irra gale meeqadha? Obsaadhaa isinidha kan hordofaa ture yoo ta'e. Baasiin isin baastan ammamidha? Qarshiin hafee jiraa moo itti liqeeffattan hanqannaan inni sunuu meeqadha? Miliyooniin meeqatu ga'e? Kanadha. Isa kana gaafachuuf immoo dirqama nuti hordofaa amantii Pirotestaantii yookaan Pheenxee ta'uu hin qabnu. Akkasittis deemaan jirru waan ta'eef isa kana erga beektanii erga hordofaa turtanii baaftanii asirratti dubbachuudhaaf gadi buutanii ganaa gareedhaan koreedhaan wanti isin mari'attanu maali? Maali wanti ediit godhamu? Maali wanti isin murteessitanu? Amma obsaan deemnee koree wajjin mari'annee murteessinee walii gallee waan sirreessinee finnee isin beeksifnaa guyyaanuu qabaa. Maa inni guyyaan qabamu hordofaa ture akkaawuntii isaarra galaa ture taanaan hanganatu galaa ture hanganatu gale walii galli isaa hangana wanti baasne hangana maaliif hin jenne kanuma. Siigalee waan itti baasan meeqatti akka baasan maal akka godhan kan nu ibsuu danda'u isaaniidha. Birri asii kan akkaawuntii Itoophiyaa irratti guurame achitti ergu obsaadha. Akkaawuntii biyya keessa jiru. Warra achi immoo hojiirra oolchanii maallaqni kun maaltu maalirraa akka oole kan quba qabu eenyuutti warra Keeniyaa dhimma isaa of harkaa qabanii hordofanidha. Dhimma eenyu dhimma miliyoonii jechuudha. Isa kanaaf warri dhimma miliyoon Keeniyaa keessa socho'anii duukaa bu'aa turan dhufanii. Warri Itoophiyaa ta'anii akkaawuntii sana itti ergaa turan dhufanii. Hawwiin isheen as teessee dhimma kana hordofaa jirtu illee dhufee. Siigalee yaadi koo gara hundumaa walitti dhufee dhimma kana gidduutti asuma fuuldura keenyatti Keeniyaa warri dhimma kan gaafa nutti himanu kana gooneedhanii Hawwi, Alex yookaan ni torkiin na qabeeti gaaffeetti ofii hawwi waan gaafatu qaba garuu ni torkiin na jeeqaa jira malee. Qoy tokkumma ilaa isheenii beekaa cabarbaraarti ammas dhaggeeffadhu mana yoo ta'e dhaggeeffadhu mana yoo ta'e mana ji'a lamaa maannoo kiffiyaa kan ji'a lama naa kaffalameera dhaggeeffadhu naan kaffallee minaaminisa ji'a lama naa kaffalameera. Waayifaan birrii 4,500 naa kaffalameera. Uffata yoo ta'e kunooti surree tokko paantii tokko kaalsii tokko kanaachi saamunaa 3 dubbadheeran simettee dhaggeeffadhu bakka sijjammari koo dubartiin koo asii olaa softu sirrii miti dhaggeeffadhu sitti himaati akka gootu giiftii koo duraanis biyya goote. Alex yeroo ni torkiin na qabu seera naa kabachiise Alex viidiyoo bayi. Koo dhaggeeffadhu. Kosh. Hin arrabsine. Dhaggeeffadhu laasittiin hima. Ala kanas akkamatti kun asii olaa softee namoota wajjin kan walitti nenneqe. Waajiba wajjin kan walitti nenneqe. Hunduma wajjin kan walitti nenneqe. Meeshaa deddeebisuun qabu. Koo dhaggeeffadhu. Arrabsita taanaan nama. Okay, amma sagaleen koo miliyoon jira sagaleen koo Alex jira. Ati qaxxitaan gaafatini. Dallaa galchaame. Dhiisime. Gaafachuu mitiin.
Gaafachuu miti maali? Okay. Waan an gaafadhu qaba. Qoy miliyoon yeroo tokko miltii irra godhe. Abdallaa galchi mee koreedha waan ta'eef Abdallaa galchi koreedha. Abdallaa galchi. Okay. Gaaffiin waan amma Abdallaa galchi mee koreedha. Galchi Abdallaa. Ishi. Sagaleen koo jira miti ibsa. Ibsa sagaleen koo jira miti. Tokkummaa. Yaa. Awwi ati jalqabayyuu utuu dhimma isaa kaalkuleetiin godhin otoon kamsi lole amma dhimma kana goolabdutti gara bilookiitti isa geggeessuun kan ga'e cubbuu fi waliin dhahinsa jedhama. Sababni isaa dhugaa hin argatu waan ta'eef kanati miliyooniin bilookuu qabdu waa'ee isaa goolabdee miliyoon maallaqni kee akkas jettee achi laan koreedha kana kanatu ture miliyoon jettee naallottus jettee eega miliyooniin hubachiiftee booda miliyooniin bilooktas arrabsitas silaa aga dhimmi kun sirka jirutti miliyooniin arrabsuus ta'ee bilookuu keessaa harka fudhachuu qabda turte. Kun garuu dogoggora guddaadha jechuudha. Oonii torkinna qabaa hin jira. Inni dabalataa nan ilaallatu abaluu ni ilaallata itti gaafatamaan tokko si akkamitti sin ilaallan nan ilaallatu jettu abaluun Itoophiyaa jira akkaawuntii Itoophiyaa situ to'ataa jiran bar dursaa namni gaafatamuu qabu si bar akka koreedha jechuun maali kana hiika isaa si hubatameera koree waan taate ati koree dura buutuu tokko akkaawuntii Itoophiyaa irratti gaafa galuu quba qabda maallaqa meeqamma irra gale amma makka qoy obsi nan xumura. Eessaaf daree? Qoy kanan xumura. Maallaqa Itoophiyaatti galu Itoophiyaa irraa bahu gaafa miliyoon dhufee si gaafatu ragaa waan kanaa evidensiin addaa jedhee gaafa si gaafatu miliyoon hin arrafama osoo hin taane kottaa itti shokkaayin garee walitti waamteeti garee waan taateef miliyoon ilaa kunoo kana jechuu danda'uudhaa qabda malee dhufee si gaafatee kee miliyoon na gaafachuuf mirga hin qabu jetti duguggura jechuudha cubbuudha kun si galee waa'ee miliyooniif osoo hin taane na gaafachuu mirga hin qabu. Uummata akkamitti akka Alex jedhee akkamitti uummata gadi bahee galateeffata. Uummata isaa arjoome akkamitti gadi bahee galateeffata. Galatoomaa akkamitti jedha nama rakkoo isa keessaa baase akkamitti galatoomaa jedha. Yoo sin hin qoonneef kunoo maallaqa amma kana namni si gargaare uummanni si jaallatu uummanni si fayyaduu barbaadu amma kana tola kana si ooleera hoon jenne eenyuun gadi bahee galatoomaa jedha. Akkamitti galatoomaa jedha namni immoo tola kana ollee fi miliyoon akkamitti nun galateeffannee jedhee gaafachuu danda'a jechuudha. Miliyoon ati nama miti nama galateeffattu tola si ollee jedhaan uummanni. Tolni uummanni oolee miliyooniin biran geenye. Isin miliyooniin namni uummanni amma kana tola isinii ooleen jenneen. Fuutanii rarraaftan maal fidde jettanii rarraaftan gaafa maallaqa funaantanu maqaa miliyooniin funaantan. Yeroo funaantan maqaa miliyooniin funaantan jechuudha. Gaafa inni immoo uummata kiyyan galateeffadhaa evidensiin naa fidaa jedhu na gaafachuu eessaa ati maaltu si galchee na gaafachuu jettaniin. Si galee mirga nama tokko irra ejjetanii dhiibuu fi daarii dhiibuun gargar. Kana irra ejjettanii mirga isaa dhiibdan. Namooma walitti qabna. Si galee miliyoon utuu ni amantaa jijjiirrate ta'e fakkeenyan sii ka'a. Fakkeenyaaf amantaa piroostaantii irraa waaqeffataa ta'e jennu fakkeenyaaf. Dhimma kana dhimma qabatte akka namoomaatti goolabda. Ooni waaqeffataa ta'e akka namoomaatti goolabdaaf miliyoon uummanni kana sii godhe yeroo tidhaa jirtu. Kana sii godhe ilaa dhimma kee ati waaqeffataa taateetta har'a booda dhimma kee xumurreerraa ilaa evidensiin jiru kana ragaan gaafati rakkattu namni sii oole tolli namni sii oole kana itti ragaatti dhiyeessite ooni waaqeffataa ta'e. Sana booda harka keessaa fudhatte. Osoo maallaqa isaa evidensii isaan dhiyeessin bilookii ati koreedhaa bilookii goote. Waajiin arrabsee ari'e nama mana isaa galee arrabsite maallaqa mucaan hin arganne uummata isaatiin heddeetti gadi bahee galatoomaa hidhu dhabe. Namni uummanni maallaqa miliyooniin gargaarree mana madaamii keessa teenyee hammaama miiccinee gargaarree jedhe ati ragaa ifan gooneefi jechuudha. Kun dogoggora guddaadha. Namni yaada dabarfachuu barbaadu hin dheeressu miliyoon ammallee miidhamaadha. Ilaa miliyooniin jibbuu dandeessa. Irran sii deebi'a. Miliyooniin jibbuu dandeessa. Dhugaa miliyoon garuu jibbuu hin dandeessa. Yaada kee irratti narra yeroo tokko qoy. Miliyoon jibbuu dandeessa. Miliyoon jibbuu dandeessa. Garuu dhugaa miliyoon jibbuu hin dandeessu. Miliyoon amantaa fedhe hordofee dhugaansaa jibbamuu hin qabu. Si galee oonni nama badaa ta'e dhugaansaa sababa inni nama badaa ta'e balleeffamuu hin qabu. Dhugaan inni qabu ati nama badaadha dhugaa kana qabda jechuu ni danda'uudha qabna miliyooniin. Si galee eega maqaa isaatiin funaantee booda sin ilaallatu jechuun cubbuudha. Innaa kanatu jira jechuudha. Kodeettaan ol galchina dubbadhu hawwu. Afaan tokkitti.
Afaan tokkitti. Waan itti sii dabala. Waan itti sii dabala. Waan itti sii dabala miliyoon. Hayyee. Afaan tokkitti wanti dubbachuu barbaaduan ilaa dhaggeeffadhaa. Miliyoon na gaafa ani ko jaalalaan gaafadheeran. Dhageessu miti hundi keessan. Jaalalaanini odiitii kana uummataa fi ifa godhaa yookaan natti kennaa uummatan ittiin galateeffadhaa. Galatoomaan ittiin jedhaan jedheen jaalalaan daa kunoo jirti. Waan si ilaallatu tokkollee hin qabu amantoota laallataa jetteen. Kan na gargaare immoo amantoota kiristaana qofa miti. Musliimonni illee na gargaaraniiru. Birrii guddaa kan kenne jira. Maqaa isaan na'u nama Shaashamannee birrii guddaa kenneera. Akkamitti amantoota ta'u? Ani koo kiristaana duwwaan galateeffadhu. Musliimotas walitti qabeen Oromoon galateeffadhan. Yeroo rakkinaa koo waan fedhe utuu ta'e illee ati kiristaana ati musliima wanti jedhamu hin jiru. Yeroo geemis ati musliima ati kiristaana ati jimmaadha ati wallaggaadha ati lobbabor ati gujiidha ati boorana ati harargeedha ati arsiidha wanti jedhamu tokkollee hin jiru. Amantii wanti jedhamu tokkollee hin jiru. Gargaarsa miti akka oromummaatti miti erga ta'ee bakka oromoon naa gaafatus wanti jedhamu hin qabu wanta harka keerra gale oo kanatu nurka gale harka keenyarra dubbatadhu bakka gels bulchuus hin barbaachisu. Oolchuus hin barbaachisu, tursuus hin barbaachisu kunooti bakka. Fakkeenyaaf odiitiidhaan elaa akkasa. Elaa kunoo tokkuma gaafadhu kunoo ibsaan si gajjellaa jira. Ibsaa maaliif odiitii keessaa baasan misqirrisaa yookaan iccitiinsaa maaliif waan guddaatu jira. Of course, thank you. Ama saginaachuu Yaa ibsaan miliyoon ibsaan kobataa ture. Ibsaan utuutiin dhufin nama dubbataa ture keessaati tokko waa'ee baafamuusaa irra deddeebiin kaasaa ture. Waan itti sii dabalaa koreen gara olii yookaan namni waajii jedhamu maallaqa kana kaaca barbare ittiin nuun dubbate nu arrabse miliyooniin arrabse miliyooniin qofa osoo hin taane qoyi obsaa namni waajii jedhamu koreedha. Nuti akka koreetti waammanne namni jecha tokko jedheen hin jiru akka koreetti himatamteetta qoyi obboleessa obsal tokko. Akka koreetti himatamteetta waan kana na ragaaggataa dheera miliyoonii maqaa isaatiin funaaname jennee nama waajii waamne jechuudha. Waajii hun dhufee maal fidduu eegale jechuudha. Maallaqa miliyoon gaafatee maal fidaa isin maal fidda nu yaade. Siigalee egaa namni kun miliyooniin immoo akkamitti arrabsaadha. Namni waajiin namni miliyooniin mana isaan naqinaa jedhee arrabsaa ture miliyooniin mana isaatti fudhatee galee haqa miliyoon galchaa sammuun jedhu hin jiru. Mana waajirraa bilisa ta'e miliyoonirraa bilisa ta'e mana uummataa keessatti gaafanne nuti kunoo obsa. Waa'ee maallaqaa na gaafattan miti ishee. Koree keessa irratti miti waan namaa dhiisi kaatu waan na gaafatu waa'ee maallaqaa. Nuti hin sodaatinaa. Sodaa maalii qabna utuun sodaadeen taa'uun wajjinaa isaan jira. Ilaa tokkummaa waa tokko hin jedhan. Waa tokko wanti dubbadhu obsa qoy dhaggeeffadhu. Waa tokko wanta gilsii shuur godhee bukkee darbu bira darbu bukkee jechuun afaan arsiitiin afaan biraadha wanta ta'eef dhiifama godha. Wanta gonni jechuudha yookaan cina jechuudha. Wanti ni dubbadhee bira darbu obsaan kophaasaa homaa gochuu hin danda'u. Inas faraarra'u kanaan booda laayisayyuu jechuudha. Kanaaf horee dhugaadhaan waa tokko obsaan kophaasaa homaa gochuu hin danda'u. Sodaachisaniiru. Kanaan booda akka inni hin dubbanne godhuun maaliif hojjette kunoo hawwii marra jalqaba. Kunoo akka ittuu nu arrabsaa jiru warri koree eenyudha? Waajjirri arrabsa. Oi, dhaggeeffatu akka miliyoon. Oi, miyuutii irratti nan dubbata. Mirga koodha. Miliyoonni sobduudha. Hawwii obsaa doorsisu. Mirga isaa dhibame dubbatatu. Miyuutii itti godhu. Miliyoonni sobduudha nan jedha. Oi. Mucaan mirga isaa dhibame. Mirgaan qaba. Miliyoonni sobduudha nan jedha. Hattuudha nan jedha. Hojii koo hundumaa ifatti baasaa dhaa kunoo. Miidiyaa bilisaadha dhaa kunoo. Miidiyaa irratti dhannee bashannannuudha dhaa kunoo. Sinitti himaa jechuudha. Inni miidhes dhufee kan iddoo kana irratti argamuudha. Kanaafi obsaan ammallee homaa gochuu hin danda'u itti duulu utuu dhugaadha dhaa. Hojii kana hojjetaniiti ji'a 3 guutummaa hin turu ture. Maaliifi hawwiin akkan hojjetamne gooteetti. Waajiin akkan hojjetame godheera. Joon akkan hojjetame godheera. Ammallee laa kunoo riiskii guddaa keessa galchaniiru jechuudha. Sodaachisaniiru. Kanaaf hore fayyuma abbaan gara akka namalee homaa gochuu hin danda'u eenyu obsaan.
as faraarraaniiru sodaachisaniiru akka inni ittiin dubbanne godhaniiru. Kanaan booda si wajjin hojjennu jechuu ni danda'u. Siin beennu eenyu ati bayi keessa jechuu danda'u. Hojiirra wari'achuu danda'uunis. Yaa si wajjin hojjennu jechuu ni danda'u. Wanta bor dhageessanidha. Of course kanaaf hore Qoy gada gefa obsaan isa suma raamo tapaqaa si bitata himatu na doorsifte ayume nama kuma torba jira. Ani irree qaba jechuudha bar Dubaay taa'ee Itoophiyaa nama doorsisuu danda'a taana jabduudha jechuudha. Obsaa isa si doorsif. Qoy miliyoon please. Si doorsise obsaa dhimma kanaan kan wal qabate namni si doorsise jira. Waa wadhan mata si Abdallah na galchame tokkummaa Abdallah na galchitu dhaggeeffadha yaada. Innataadha akka indoorsisus isa doorsisuu jiranii kan inni jedhu isa kami. Ingalchina Abdallah. Waan namneedha illee hinafu borunuma doorsiftuun garee wangeelaa keessa ari'attanii baastuun yaa dhugaadha ka maaliif obsaan nama qulqulluudha ka kanaaf. Otoo dhuguma yeroo inni si waamu maaliif akkaawuntii maallaqni kee irratti walitti qabame nuti sochoosaa ramoo qoy miliyoon nama cicciriintate nama maaliif cicciriintate miliyoon har'a banatti hin darbi akkaawunti jirta Mesa sitti waamne jennaan nu arrabsee deemanni. Koree kana kan adda durummaadhaan hoogganu obsaadha. Akkaawuntiinis kan isaa irratti natti fakkaata kan inni walitti qabamaa ture. Koree kana obsaan duraan miiseejii achi keessatti garee keessatti barreesse. Gaafa Mee sadii jechuun ji'a tokko bultee